fi ozo ifi bela kabu ozo ifi hinya nesinyati su fe robba ke male hinjuru wallahi alazim namni kun wan abban irte silabe ke wan abban ana bar ya odle hinjuran kuma hala fi anu te kuma hala bu nu te dirqam abba ke nya facebook amna abba ke nya fis gedu kamna mali intal te dala ta ke enyu mata wal qabatti abba isiti السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وردفتو تافي خبجمتو توري أم كانو سردفتن هندي خيسنو أكا مبلين كي نجي قبدني فهي قبدني كيسن نجي قبدن أبدين كوا أسمان أبلين كي أران تنا فيديو جايباتين كوا دي سنيري عدا فيديو خنوزون هنسين ندرا فيديو خن لايك قدا شير قدا سبسكرايب چانالو قدا فنستوكو سنبه لال مالي غوني نمر فنجانا سن آرو نمر فنجاني أكسي وبلينكي أما دورا كومي سن بيتاني فيديو واي هادا رها سيتين توري إسن اللين هدو تكا إتقام مدن كسن دقام وابدين كباسا قلين تيه كل كلو تاتي اكرا غامتون فده واي هادا رها سيتين جرا كومان إسن جيتي واي وبلي تر رأي لها سيتين جرا غر واي وبلي سر رأي ناسو إني aran tan wayo belisa raisa so ndiemu to beliti raisa so ndiemu a tahada raisa so ndiemu ta abar rain ha so ndiema male fiu ite wallahi usman facebook ku bayo khan kan mo fi bi khan jam khan ku bade demu jurutin video da ka dege fadde video sheikh to ko kawai abba khan raha so a akasi guma se yani na fi male fin anis khae تقاتل لي نمان هردو في سوشيال ميديا خنا وبنين قبا نمان هردو في خنا غيسا توكو توكو لين تا تو اباي ساني الرام فتي هندبو مو فكينيا فيندبو مو جي مالي فين انيس امه دخي خنا خنا هردو في خنا غيسا اباي الرام فتي وخجراتو تاتي سغليتي في مالي فين هياد تشيفني في جيتي نعرفي تولا ديفم والله بوتان راه تاو جرتو نانتاني difum breki botari ndaw dursu nantane sanifim bota sitte sutire de tura akuman jetti a ori biya raba hay sutirtan fetan biya raba jradda fetan biya la jradda a ori fu video khiy han hor duftan ori channel khiy hor duftan hundi khaysanu a video khan ka jelo lala video khana han ka duma rege fadda mali fiyette video kun barnota sisin ibne taha a نمني أباي في بلّي سيجراتو سخيسا واني فرطا نمني ورّي في غوتو ما غوتو تد بلّي سيجراتي خيسا واني فرطا نمني أباي في إرام فتي جرو خيسا واني فرطا جيتين أبديك أباك خييت دي جورا أكسي خرا أبا عجي دي منو فكين ياف نمني قول الدنيا تنرد روغدا متاقي الرأوكا بي في دولة خيسة تيرغودة ونين أنفرديسي دبردو واي هاداتي خنتو انك أبو بلين كي ماليف إسين لغا دا باتي سغل غرسي بادتي سلفاتي سلالتي سيقدستي فنجاني ودان كي سراليتي هاتي فردية دنيا ردي أنا أصلا كيزي واي هادا دبردي خرا هادا كيزي نتيغر غلي وزوني فين تكلا من جنن بوا أبيو متي يراي والله العظيم مش فيديو مرو جرافي يوتيوب رتي هابو هانا لالا مفوزو انتاني واي هادا خنا جزي نتي غري غري تبدي دير كما نيمبوا لانو مالف امات يراوني مفوي روفي كما فيديو هادا خام مدرو خيس جير ور لال لينك دان كومنت جلي سيني خاي لالون دنتيس اكسي اكما جيتي هادي هاكي سير راني كبتي غرو اتي غري غلا ابانيس اكما هادي هاكي سير راقبتي ابانيس هاكي سير راقبا مالف أبرا أسلفتن تكفى أمري دا أبرا أسلفتن أباتي تو غافي سندلو دي موسن أينيو تو مسروفة خانا يادي سنجرات تسو يادا أبار أينيو تو سلفة إجريني خانا خيسا أوليغا فيغي وانا تنياتي لو دوسي في دا أبار أينيو تو يوني في مدرسان سيني تحرك أبي يوني في مني خيسا قرابتي خراجي بخرا مخيناتي سي دورسي منو قرانا سنسي خيسا أبار
obboleen kiyya daftarri osirraa dhume eenyu gaafatta? Ummaateen gaafattu, abbaa kee gaafatta, abbaa keeti kasii bitu, abbaa keeti kasii masruuf, abbaa keeti kasii yaadu. Jireenya kanarratti abbaan wanni inni sii godhu qooda guddaa qaba. Wanni inni sii godhu qooda guddaa qaba, wanni inni siif godhu hisaaba hin qabu takka lama jee hin hisaabamu. Maaliif yoo jettan abbaa jechuun takkaffaa isaa yaamamtaa, lammaffaa dhiigni kee dhiiga isaati, sadaffaa ilmooti jedhee hayyoo ni fe'ate waa taate sii boohu isa. Hayyoo ati booche ozoonii fi imimmaan sirraan buune isarraa bu'usi. Hayyoo ati kufte ilmooti jedhee fiigu abbaadha. Hayyoo fi ilmi namaa tokko si tuqe ilmooti yaa waa yettaa jee si onnatee si fiigee si cinaa fiigee dhiira akka ta'etti sirraa dorku eenyu abbaa keeti. Garuu ati bakka kanatti as deebitee abbaa tuffachuu hin qabdu. Abbaan kiyya qabeenyi hin qabu jettee tuffachuu hin qabdu. Abbaan kiyya wanta naa godhi jeenii saayikila naa biti jeenii makiinaa naa biti jeenii naaf hin binneetti abbaa kee tuffachuu hin qabdu. Maaliif abbaan kee abbaan keeti abbaa keeti atuu isa katuu kasaati. Atuu isaa yaamamta dhiiraa haa ta'u dhalaa haa ta'u. Asiis isaa yaamamta ta dhalaadha. Kadhiirallee asii isaa yaamamta abbaa kee jechuun abbaa jechuun addunyaa kanarratti waan fardiidha. Warri abbaa hin qabne obboleen kee warri abbaa hin qabne hedduu jira. An fiidiyoon yaada kanarraa fudhadhee dhufe gizeen ifin dhaggeeffadhe niin bu'a deebeetiin feesbuukii jala sheersin godhee ittiin ilaaluu ni dandeessan. Fiidiyoo kana oguun dhaggeeffadhe hedduudhaan bo'ee hedduudhaan gaddee maaliif leenni qooda abbaaf haa'utti hin jirru nuti warri addunyaarra jiru kun qooda eenyuuf haa'u jirra haadhaaf haa'u jirra saa. Haadhaaf qoodan kaayinaa jechuun jiru bakka kana keessatti haati qooda guddaa qabdi qooda guddaa qabdi qoonni haadhaa hisaaba hin qabu akkasumas qoonni abbaatiis hisaaba hin qabu. Maaliif abbaan kun kasi laffeessi dhala isa kasi laffeessi jiraachisuu taa'e isa kan mustaqbala kee yaadu isa kayoo ati asii waa balleessite asiin deemee tolchu isa kayoonni fi ati asii namaa wal lolte deemee si duubaa nama kana araarsu abbaa keeti hundoon gore. Kanaaf jireenya bareedaan si fedhu abbaa kee malee hin jiru. Jireenya bareedaadhaan namni si fedhu hin jiru addunyaa kanarratti mataa kiyyarraa qabi namni jireenya bareedaan na fedhu hin jiru abbaa kiyyaa fi ummaati yoo taate malee. Abbaan kee jireenya bareedaan si fedha ilmi isaa kun akka foogii guddoo jaarratee makiinaa guddoo bitatee akka addunyaa kanarra jireenya bareedaa jiraatee akhiratti illee jireenya bareedaa jiraatu fedha abbaan kee jechuudha. Maaliif abba jechuun? Akkuma haadhaaf gaddi nuti akkuma haadhaaf yaadnutti akkuma haadhaa boonyutti dirqama abbaa keenyaafis bu'uu qabna abbaa keenyaafis gaddu qabna maaliif intalti dhalaa takka eenyuun mataa wal qabatti abbaa isiiti eenyuun gammaddi abbaa isiiti eenyuun yoon fi heerumtee mana alagaa san keessa yeroo jirtu eenyuun yaamamte abbaa isiiti yoo abbaan sii kabajaa qabaatee warri isiin heerumte sanillee isii kabaja yoo abbaan sii nama kabajaa qabu ta'ee. Nama ulfina namaa beeku ta'e nama sodaa rabbii qabu ta'e isillee bakka jirtuu fi bakka jiraattutti illee kabajamti laa umrii isiidha. Leennuu maaliif intaltee abbaa yaamamti haadhaan yaamamtu haati isaatti laffaatee daltee haqa guddoo irraa qabdi abbaa yaamamti. Abbaan dhagaa cabee hin deebi'u wanni jaaniniif maali dhibeetani? Leennuu abbaa jechuun hisaaba ala si jaalata hisaaba ala si kabaja. Akka haadhaa sanas si kakkabee udaan sirraa dhiqee fincaan sirraa dhiqee yoo ati kuftee fiigee si qabu baatus si cinaa gooti booche imimmaan sirraa haquuf si cinaa jiraachuu baatus kan mustaqbala kee ka fuulduraa jireenya kan kee ka fuulduraa akkasii yaadu abbaa keeti. Kayoonii fi ilmoon tiyatuun baratte barnoota bakka guddaa naa dhaqu qabdi jee yaadu abbaa keeti. Kayoonii feeti qabeenya harkatti si gammadu abbaa keeti. Akka ati hiriyaa ta'e caaltu siin fedhu abbuma keeti. Abbaa keeti malee abbaa nama biraati miti maaliif yoo jette abbaa jechuun qooda guddaa nu biraa qaba abbaa kee maaliif qooda kana abbaaf haa'uu dhabnee waan jiru takkaa fiidiyoo kana yeroo ilaalu na dhagahame yaani wallaahi laaziim mataa kiyyarraa eegalii fiidiyoo haadhaa haaseetiin jira millee bo'eetiin jira hanqaammoo hanqaaniifiin haadhatii yaa bo'eessa maaliifin abbaa kiyyaa hin boonyee maaliifin abbaa kiyyaa hin gaddine. Abbaa jechuun maal jechuudha? Abbaa jechuun hanqamta akka ulfina si bira qabaachuu qaba. Abbaa jechuun hanqamta akka jaalachuu qabda. Hanqamta akka kabajuu qabda. Abbaa kan kee warri abbaa hin qabne kaa abbaa hawwu hedduu jira. Nuti ammoo warri abbaa qabne yoo fi abbaa keenyaaf hin hawwine, abbaa keenyaaf hin boonye, abbaa keenyaaf hin gaddine eenyuuf boonye obboleen kiyya? Eenyuuf gaddine? Eenyuuf
eenyuuf addunyaa kanarra jiraannee yoonifi abbaa keenyaaf hin jiraannee yoonifi abbaa keenyaan ulfeessine yoonifi abbaa keenyaan qabanne yeroo ammaan tanaa kana keessa dhiirti faan deemtee si jaaraa faa dhuudee waan hin taane gooti ka abbaa waan abbaan hin feene gooti abbaan irraa us boo'ittiin abbaa kabajaa hin kenne tuufillaa akka kuntoon qabu bileekee maaliif yoo jettan akkuma ati ammaan tana uuma facaafattee muratte yoo ta'e immoo yeroo ammaan tanaa kana keessatti abbaa keetiin boonurraa achi deemjetteen buru ilmi kiyya akkasinaan jaa yaadu qabda dirqama maaliif addunyaa kanarra namni jiru waan facaafatu murata. Yoo boqqolloo facaafatte boqqolloo muratte yoo bishingaa facaafatte bishingaa muratte yoo qamadii facaafatte immoo qamadii muratte yoo abbaa kee bira toltuu facaafatte ilmoo teetirraa immoo toltuudha muratte yoo ati abbaa kee tole oolte ilmoo tantee toltuudhaan si feeti yoo ati abbaa kiyyaanii abbaa kiyyeettee miila isaa irraa dhiixee yeroo inni guddate mushi tuffachuu osoo hin taane abbaa keetirraa guddattee miila dhiquun kabajaatee ibsa. Sodaa kee sodaa ati rabbi keetii qabdu ibsa rabbi bira jaza qabda ilma namaa bira jaza qabda. Ajri addunyaa irra dalagatteeti akhirattis jira itti jiraatte jechuudha waan akhira waan addunyaa irra dalagattee akhiraa yoo seentee harkatti obboleen kee toltuu ta'eetii fi diliin ta'e akkana wal mizaantee jechuudha karra mizaaneetitu karaa irra mizaanee deemte yoo hamtuun irra mizaantees karaa hamtuu yoo toltuun irra mizaantees kara toltu akkas obboleen kee warri abbaa keessan tuffattan. Fiidiyoo kana ishee roolii godhaa mi'a warri abbaa irraanfate hedduu jira FB kana fa'aa gubbaa nuti Oromoon hedduu jira FB kanarratti ishee godhaa maaliif nuti amma yuutuubara kana karaa yuutuubara kanaan xaxawarree hin jiru karaa yuutuubara kanaan guddannee hin jiru karaa yuutuubara kanaan namni hedduu yuutuubara kana keessa hin jiru Oromoon lammii biraa yoo taate malee FB gubbaa ammoo wayyaadha ni jirrallee jedhamnu wayyaadha saniifuu FB gubbaa ishee godhaa fiidiyoo kana la'innoo. Obboleessa kiyya abbaa kan kee tuffattu abbaa kan kee hin tuffatin abbaan kan kee kasin laffa'ee kasilaataatee fi osoo ifi beela qabu osoo ifi hin nyaanne si nyaachisu fedhu abbaa kee malee hin jiru wallaahi laaziim namni kun waan abbaan irratti ta'e silaa beekee waan abbaan an abbaa kiyyaa hojjillee hin jiraanne garuu xiqqeenya kiyyarraa waa hojii dabarsine ni yaadadda takka takka jechuu tabiyyee hojii dabarsine waa hedduu hojii dabarsine jirra. Hamtuu hojii dabarsine toltuus hojii dabarsine garuutu qooda isaa san guutuudhaafiif laffaati inni xiqqeenya kiyyaraan laffee guutuudhaafiif harkinaa hin geenye alhamdulillahi rabbil alamiin garuu fayyee wal qabna wal quba qabna wal dubbisna garuutu hajjii faa geessuu fi kana kana faa godhuu harkinaaf hin geenye garuutu rabbiin abbaa keessan hunda umrii isin yaa dheeressu jeetiin fiidiyoo kana keessa du'aa isinii godha warri abbaa keessan walitti aartanii jirtan. Dawwalaa dhiifama gaafadhaa warri abbaa keessan tuffattan obboleen kee abbaa keessan hin tuffatinaa maaliif abbaa keessan jechuun waan inni isin irratti isumaa beeka biyyattii isaa taatu biyya namaa keessatti isaa taatu waan inni isin irratti isumaa beeka mushi abbaa biyya arabaa kanaa sootu hin jiru ammaas abbaan biyya arabaatiif kanallee hin qabu garuutu takka takka biyya arabaa kun akkasuma hojji kanumaan biyya fedheetu abbuma. Abbaan kun akka fedhe ta'uu ilmoo eega qabaate ilmoo isaa tana toltumaan fedha ilmoo isaa tana ittuma yaadu fedha ilmoo isaa tana silaa dandeenye bakkuma guddoodhaan fedha garuu jireenya addunyaa kun nuti oromoo keessaa fuu hedduu hedduu nu roorisee jira jireenya addunyaa kana waan nu roorisee jiruuf jecha abbaa keenya qabeenya hin qabu jenneetis tuffachuu hin qabnu warruma keenya hundaa'uu qabeenya hin qaban jennee tuffachuu hin qabnu qabeenya hin qabnu innee. Warra keenya dho'isuu hin qabnu qabeenya hin qaban jennee warra keenya asharratti saabuu hin dhabnu maaliif qabeenya addunyaa kun waan takkaa miti qabeenyi akhiraatiif fardiidha. Akhiraatiif fardi jechuun kan addunyaa kanarra akkasuma obboleen kee abbaa jechuun kabajaa guddoo qabaachuu qaba sadarkaa guddoo qabaachuu qaba akkuma haati ta'e si jaalatutti abbaan keetillee si jaalatu an silaanaa taatee biyyee inni jiru keessaa deemuun fedhu bakka inni jirurraa deemuun fedhu isa bira taa'eetiin isa kaddamee miila isaa irraa dhiqee maaliif abbaan kun eega ilmaan horee booda nama guddata abbaas haa ta'u haadhaas haa ta'u jechuudha akkasuma silaa ilmoon bira jiraattee haadhaa fi abbaas han kaddamtee haalaan nama gammachiisa haalaanis. Bareedaadha jechuudha akkas obboleen kiyya abbaa jechuun kabajaa isin bira qabaachuu qaba abbaa jechuun ulfina isin bira qabaachuu qaba abbaa keessa mee gaafa xiqqeenya irraa waa hojii dabarsan dirqama yaadachuu qabdu maal abbaa keenya kanaa wajji maal dabarsinee jira abbaan keenya kun maal nurratti ta'ee jira abbaan keenya kun maal nuu ta'ee jira abbaan keenya kun gizeen akkana waan naa godhe ichi yaadadu dhiiroo hamtuu naa godhe jiramoo toltuu naa godhe jira ammallee yeroo isa dubbistu mee toltuun na fedhamoo hamtuun na fedha oguu isa dubbistan biyya namaa keessa kan jirtan fayyaa fi nagee isin gaafata malee maallaqa naa ergaa isiniin hin jiru haalallee haa ta'u abbaallee haa ta'u jechuudha. Akkasii obboleen kiyya
waa'ee abbaa kana ogguu haasofitun dirqama gadi jabeessanii haasofuu qabda. Waa'ee haadhaa qofa osoo hin taane abbaa waa hedduu isin hojjetee waa hedduu isin hojje godhee qabeenya dhaba keessan keessattis qabeenya harkata keessan keessattis isin jaalatee jaalalaa fi kabajaan isin hojje jiraate jechuudha. Maaliif ilmoon dhiyeetuun qabeenya dhaba kana keessatti hin dhalee jee isin jibbine isin darbine qabeenya dhalicha isillee hin dhalle rabbiitu razaqa jeessi dhalle rabbiin razaqa jeeti ilaa hunda isaallee yoo qabeenya dhabellee si wajjin ilmootii jeessi ulfeessee si kabajee si wajji jiraata. Garuu bakka kanatti hogguu inni guddatee dulloomee nama guddaa ga'ee yeroo ati tuffatte si guddisee foon fuulaa akka qabu sirra fixatee hogguunii fi ati deebitee hogguu inni nama guddaa ta'e deebitee isa tuffattee kana namni tuffatamaan. Ati abbaa kan kee foon fuulaa sirra fixatee sirra nama akkana ta'e deebi'ee aboo deemachi jiruun san garteeme namni tuffatamaan si malee. Abbaa keessanii miti ka tuffatamuu qabu siyya ka tuffatamuu qabu maaliif namni kun foon fuulaa narra fixatee namni kun narra laffee asiin nagee namni kun addunyaa kanarratti hanqa inni na yaadu takka namni na yaadu hin jiru jettee bakka guddoo kan nuufi qabda malee hundulloome narraa dhiisettee abbaa kee tuffachuu hin qabdu jechuudha. Warri abbaa fi irraanfattan abbaa keessan yaadaddaa. Warri abbaa fi tuffattan abbaa keessan kabajaa. Warri abbaa keessaniif bakka kennaniif abbaa keessanii bakka kennaa. Warri abbaa keessan obboleeyyan kiyya abbaan kiyya maakiran aangooni warri yettan abbaan kee waa hedduu sii godhee jira waan dilee sii godhee jira siitu nagarre malee san muundarraa'u abbaan kan kee bakka guddoo kan nuufi qabdaa abbaa kan kee bakka guddoo si bira qabaachuu qaba shamarran haa ta'u dhiira haa ta'u warri abbaa keessan irraanfattan asumaa yaadaddaan isin hin jaa. Viidiyoo kana hanqina abbaa keessan isin yaadachiisuudhaaf akkaaniifin waa keessaa fudhattan abdiin qaba warri abbaa irraanfatan akka yaadatanis abdiin qaba. Obboleeyyan kee wallaahi waa'ee abbaa kana yeroo niifin viidiyoo san dhaggeeffadde feesbuuk jala seentanii ilaaluu hin dandeessan sheeriin godha. Hedduun gaddee hedduudhaan ni sirifadde wallaahi laaziim niin booyee yeroo viidiyoo san ilaalu akkasuma obboleeyyan kee. Abbaa jechuun bakka guddoo argachuu qaba. Abbaan dhagaa cabee hin deebi'u gisee jaan kana gisee si abaare karaa bas akka nama adda cabeetu jechuun maaliif waan bakka guddoo sii qabuuf waan ati isa biratti bas ulee akka inni waan qabatee deemuun isa nagarte akkas waan taateef jecha yoo adda cabee hin deebi'u jedhanii akkasii warra abbaan abaare rabbiin hin godhinii namni abbaan abaare rabbiinis abaare jaan. Nama abbaan abaare rabbiinis abaare abbaan keessi abaare rabbiillee si abaare addunyaa fi akhirat toltuun ta'e hin jirtu jechuudha. Akkasii obboleeyyan kee viidiyoon kiyya qaarraan tana asumarra raawwata uumamaa kaanus laayik sheer sabiskiraayib godhuun dagatinaa viidiyoo kana sheer godha bakka hundarra waliin gaha maaliif waa'ee abbaa kana nama hundaaf akka fakkeenya ta'uu abdii guddaadhaan qaba namni abbaa irraanfatee abbaan kabanyee akka viidiyoo kana ilaalee abbaa isaa kabajuu akka viidiyoo kana ilaalee abbaa isaa yaadatu abdiidhaan qaba. Hanga fiidiyoo biraatti walitti deebinu. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.